shaxaa sun ganama nu dura bu'e. Nuti zaa jaamurre rukkaamni ittuma seenuuf ittuma gadhiisu. Namni 15 duubatti. Isin kanama kana kuttanii? Gadda kun afur bullee maal dalaga. Eenyu isin hin deemu? Diinaa fi minaamin badaasaa jaaniin jedha. Ijoolleen isin baafatti isin ijoollee aboo gochaa jaanii. Safarri wanti wanti. Haa Ziyaad Gursumoo hedduu dhume. Wallahi. Shamarran uffisee Eh? shamarran san nama lama lama nama lamaan dhufeessa. Micoota takka qophaa. Takkaa dhufe. Akkitti amma dhufte kana malee hundi afaan Oromootiin hin Isin inni dadhabde moo maaliif akka ciifte yaa? Baga rabbi isin baase, baga rabbi isin baase. Alhamdulillah ija. Isin obbo qabeenyiti. Wallahi kophaa takka illee yaa'in hayyee. Jimmaan oome. Koostai. Eessaa dhaamte mee? Dandamata dandamata kun dandamata dandamata. Hadhume hoo gamta kan igan? Eh? Facaatuudha sun. Alhamdulillah ji baga rabbi si baase. Namni dhumaan hedduu jira achi. Eh? Wallahi. Namni isin oofu eenyu dura? Ali isin oofu jira? Eenyu beeka? Duba isaan nama dhaamaa kanaaf himate hunda dhiisanii kutarree ganama kana. Aboo rabbi rabbi yaa Oromoo dandii. Kan lubbuudhaan bakka irra kudha goonuu nyaata dhabe kamaru jira laamma. Warra duraan kalee dhaabee. Aboo namni Koo haase kooti Oromoo tanarraa dallaallotii tanarraa haase kooti. Kooti. Koo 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 dallaa. Koo as ta'i. Akkaataa itti si oofan Oromootti himi kootu as ta'i. Ganama osoo nurraa akkatti ilaalii itti nu naqan. Sa'a meeqatti? Sa'a takkaaf cina itti naqan sa'a lamaa osoo hin ta'in. Osoo isin dura deemanii isin irraa ilaalin. Sa'a takkaan kun ganuma itti naqan gisee itti naqan jechuun gisee dhaabnu dallaalli osoo nu dura deemu namni takka hin tuqamne nama 60 keessaa nama hunda fixee itti cahaa kutee. Dhalaa inni isin irra fixanii wallaahi. Amma dhalaan achi dhumtee miilli irraa achi ta'e kun kun hedduu. Nama 10 waan godhan waan akka gara galan itti rabbiin nu Anu akka ilaalli asirraa jechi wallaahi an konkolaataa rabbiin baasa. Alhamdulillah iji fayyaa ta'e rabbiin si deebisuudhaaf. Gololayyii kanarratti nama lama kan mataa dhaabbata irraa guure laata nama dhiiraa nama lama dhuma saasan deemsaa inni dhaabbataa mataan irra hin jiru inni dhaabbataa mataan irra hin jiru. Eessatti biyya? Akka zaata karaa argee lixaa. Harargee lixarraa anaa jiru. Sanuma amma dallaan tokko kan mana tokko isin deemsaa deemnaa fi dukkaanni isaa akka lifaata bichaa isin deemsee asiira naa kanneen ma waan hin dhugunta naa kanneen lubbuun tunu namni itti deemin jedhu. Walitti isaan al dabran isaanis kanummaa mana tokko ta'ee Budaa jiin budaa dha sun. Naasuu Oromoodhaaf hin qabu sun. Jimmaati ooma akkam jettame? Akkam jette dallaalotii isin qajeelchite tanarraa? Osoo isin irraa hin laalin itti isin naquudhaaf. Warri asi keessa qotan ni jira. Ayya baga rabbi lubbuu isin baase isin agaaftan ayya. Ati maal taate hoo? Ibocha. Adiidha waan rabbiin namaa qoote hin dhabani. Akkin jeeti. Hin boo'in imaanaa sabrii rabbi si haa kennu ayyee. Shamsu. Hin boo'in leenca kiyya ayyee. Isaanummaa sana osumatti himnuu dubartii kumaan itti oofe. Dallaalu sodaati fi ijoollee shoddeen takka afaan ogumee kakkan na dallaalti. Yaa abbulee inni Oromoon dhumina. Isin dura dhahamneen dhumna isuma jiru qurxaa akkanaa kana qurxaa nama sodumaa wallaahi akkana itti deeman. Itti deeman daqiiqaa hogga digdamii takka saaruma soddon daabin itti bane hogga digdamii takka jechuudha saaruma. Yaa Oromoo teenya dhagaa gaa akka akkanattuu nu Oromoo wal fixu jirtii dirqamaan gartee dantaa maallaqaatiif jecha akkana wal godhu jiran. Ilmaan Oromoo gurgurataa jiru garuu. 170 irraa rukkaawwan gaanuu namni hanga kun deebi nama 10 hin gaane. Nama 170 irraa namni 5 immoo jaha deebitaniimi. Uummata dhufaa jiru. San biraan nama meeqaa kan deemu. Maaliif gochaati? Deemtee gamas dhaqi mana geessitee feema. Kaanni dhumaa kaan akkana taariba yaa kaanni dhumaa kaan akkana taariba yaa Oromoo tiyya kun olaalame yaa olaalame. Maaluma rabbi nu godhe yaa. Kunoo kaan kaamera dheessa kaan itti ol fiiga. Har'a har'aan tanaa nama meeqaa du'e nama 170 dhume kunoo kaan illeen akkana yaa'u jira laalame yaa'u. Gaafa rabbi nurraa guutuufu. Way jiruu Oromoo. Laal kaan miilli irraa citee laal muka jala ciciisanii gartaniimi.